Toonni himtu malee jedhanii. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ibsa gabaabaa dubartii hijaaba godhattu ta amma tumamtee namni marti rifate san isirratti ibsa gabaabaa qaba. Bakki isiin itti tumamte Baalee magaalaa Dambal Aanaa Gaasaraati jechuudha. Dubartiin tuni yakki isiin qabamteen hattuudha jedhan. Sheeh Ismaa'iliin jalaa moobaa'ila hattee, mobaayila hedduu hattee himuu diddee, foolisoonni himtu malee jedhaniini himuu isiin dinnaaniin hijaabuma kanaa baase ati ummata Islaamaa maqaa balleessutti jirtaa ka jedhamu ji'a 4 dura irratti raawwatame jechuudha. Ammas amantaan isii amantaa birooti maaliif hattaa eega hatte ammootu hijaaba dubartii Islaamaa fakkaattee maaliif godhatteetiin yakka akkanaa raawwatta ka jedhamurraa yakki kun ammootu isirratti ammootu raawwatame jechuudha. Akkuma karama fedheenuu yoo ka ta'u taate osoo tumuu sanirra viidiyoon eega waraabame jechuudha. Dubbisaniini kunoo dubartii akkanaattu jira uffata ummata Islaamaa maqaa balleessuudhaaf hijaaba godhattee nama gaarii fakkaattee yakka fofokkataa akkanaa godhattutu jira waan taateef irraa uf eegaa jedhanii osoo akkasitti irraa baasanii bareeda ture. Maaliif jennaaniin amma tumiinsuma san arguu malee namni maaltu galee maal balleessitee maal taatee ka jedhu kana namni hubatu waan taateef hagana yoo isin hime nagaa na fakkaata. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu.